Rizqii harkaa dhabuu. Waa sadeen kun namni addunyaarra mokkorameen azaabaa jaan. Sadeen kanarra ka akkaan azaabaa ilmaan nama jallatuudha jaan. Ilmaan kun kafana huccuu nurra jirtu kana. Yoo hanna bees, yoo zina bees, yoo shiftaa ta'es, ilma ibaluu jaaniituma Mahammad Ahmad jaaniituma siin yaaman. Ahmadiin kun ni hafa. Kanaaf jaartii yoo isiin si jallatte ofirraa jijjiirtee ta biroo gartee jijjiirratta. Nama tokkootu jaartiin ta musiibaa qaba. Ficaa isaa daakuu magaalaa dhaqee gartee daa raadda jala isaa dhaqe faltii isaatiitu irraa hara. Tumaa yogguunii fi mooyyee tuman isaa godha. Ayya shee'in wahuma mana keessaa biddeena isaatti buusa. Aannan isaa irraas isiin tun eega akkana diriirfatte dhiqatteetuma gaggeessuu qofa isiin. Dhalaan akkanaa ni jirti. Amma tan akkanaatiin ati jaartii jetta. Tasuma jala harka qabattu qofa laa. Achii boo mana keessa Aashaa guyyaa tokko isii qibaabaa jala jirtu masaanuun sii nyaatee erginaan akkam goote Aashaan? Akkamin na dura fiddii jette. Gaafa kaanis ka gartee Aashaan qibaabaa jala teessu. Beera nabii rabbii irraa takka deemaa dhuftee Aashaa tuttuqnaan nabiin Aashaa akkana qibaabaa jala gadi laal san dubbattuu jennaan. Ergaan rabbii na laaluun kun sirraa haa dubbattuu jechuudha. Nyaararraa walirraa beekanii bara aboo jaartii kanaa rabbi isin haa kana. Yogguu nabiin Aashaa kana gadi laale na gallaaluun isaa kun ofirraa dubbadhuu mana keetti dhuftee si arrabsu jirti ofitti hin callisinii jechuudha agarsiiftii jetteeti arrabaan cal goote duwwa jaartii taan ta nabii ta mana kaanii dhufte nabiin maal jee isiin intal ilmaa bii quwaafaatii barii je taphee maal seetanii je Aishaaf yogguunii fi arrabaan mana kiyya na dhuftee mu an takkanaa an takkanaa ati takkanaa jettee cal isiin goone ammana keessa wayin isin dhufee maal maal seetan jeen isiin Aishaadhaa bari jeen nabiin. Maal jechuudha gartee kun nyaararraa gartee walirraa gartee beekan. Kanaaf jaartii harka nama jala qabattu kana duwwa gaaf tokko jaartiin isaa gaa kaatee irraa duute. Aboo jaartii tiyya tana hedduudhaan jaaladha. Abaaduman naa owwaalaa je'een laal oluma tiyya tana dura bakkaan galgalaa ganama arga. Haa ijaanii owwaalanii fi ta biroo fuusisanii. Arra gartee tana fuusifnaan tun yogguu inni kaa mee qooshaan itti dhuubbadha halkan waan laaqanaa je'e ka aboo maali qooshaan itti dhuubbadha lakkii tana anaa godhaa dhiisi jetteen. Ka'eeti Raadda jala fi lakkii tana naa godhaa dhiisi. Ka'eetiin midhaaniin tumaa dhii mooyyeen tuma jee lakkii tanaa tanaa godhaa dhiisi. Daakuudhattiin lakkii tana waan dhalaan silaa gootu mara ni jee tanaa tanaa godhaa dhiisi. Ati mee deema oyiruu nuu dhaqi. Duraan ka oyiruu dalaguut isa ka dhibaabaa itti buusu jiruut isuma duraan. Ammoo waa hunda walin ni laale. Way ani haa badu yogguu jee afaan qabrii isii bira gabbeeti afaan kaayyachuu seene. Aboo warra qabrii bira gabbaatee maa afaan kaayyatte jennaan jaartii tanaan baasee lafee isii ibiddarra gubaa jee. Akka isiin addunyaa irratti na gubde gubu malee garteen fayyuu jee. Akkasi firraa gurbaan kun hin dhiisu jaanii jaartii san duraa baasanii bakka sanii qabrii osoo inni gartee hin arkin dhooysaadhatti qabroota geessanii jalaa owwaalan. Jaartii akka jaartii duraa san rabbi isinirraa haa qabu. Jaartii akkasii san rabbi isinirraa haa qabu. Ilmaan keessan ilmaan diin rabbi isin haa godhu. Ilmaan diin rabbi isin haa godhu. Diinii fi dinaa walii rabbi isin haa kanu. Diinii fi dinaa walii rabbi isin haa kanu. Ilmi amalaa rabbi isin haa kanu. Obboleeyyan keenya gaa bar wanni gartee akkana jennu shariifaa jaanii ummanni tokko jira. Ka biyya tana keessa zakkaan nyaannu jaan. Biyyuma Arabaa ta'in ummanni waa itti barbaadu san keessaa gaxaantummaa yogguu rabbi namaan fedhe achii nama ari'ee arma keessa warra shanyiin Hasan Hussein jaan takka arma hin jirtu ta asuma keessa nu wajjin dhukkaa'u jirtu takka laata makkaa sanirraa maalumaa isii fidee arma dhukkeessu jira. Isinis akka san rabbi isinirraa haa qabu. Kaan armaa fuudheeti jimma yogguunii fi makka yogguu dhaqan Fooqii gartee Jimmaa Abbaa Jifaar jaanii ka kireeyfatanii jira. Yogguu fedhe keenya armaa fuudheeti achi geeysee kunoo achitti oloo namaa gartee isa godha. Laali mee dubbii Rabbii waan fakkaatu. Keenya ka asii ka Habashaa fuudheeti achi duree namaa godha. Achii fuudhee arma fidee asin nu wajjiin dhukkaa'u jira. Aboo, dhukkaa'u Rabbi isinirraa haa qabu. Dhukkaa'u Rabbi isinirraa haa qabu. Maqaa keessan maqaa oloo Rabbi isin haa godhu. Maqaa oloo Rabbi isin haa godhu. Maqaa oloo Rabbi isin haa godhu. Dalagaa teeysan jalqabumaan Rabbi irra isin haa kaa'u. Nama garii jira ka magaala fiigu, magaalattiin gala jee, wayin gurgura jee, wayin gurgura jeeti, qarshii 1000 waan takka bitee qarshii 200 gurgura. Qarshii 200 biteeti qarshii 5 gurgura. Maal jettaan naggada akkanaa kana? Fiigeeti ganda galee haqaaffii isaa deebi'anii wayyaa duwwaa. Amma dalagaa teessan waan isinirraa malu, yoo tumtuu taatees ka yoo ni fidachii taatees, olaantummaa guutuu Rabbi irraa isin haa maratu. Dalagaa olaantummaa Rabbi isin haa kanu. Olaantummaan ammaas haalammarra jirru kan ilmii baratanii ilmii barsiisu. Wanni kanaa olii darajaa irraa laatuu jedhu addunyaa tana irratti hin argamtu. Aboo, olaantummaa tana Rabbi isin haa kanu. Olaantummaa Rabbi isin haa kanu. Olaantummaa Rabbi isin haa kanu. Kitaaba Fatul Habashaa jaan keessa waan takkaan arke, wanni sii galuu qabu. Re'een tun maalirra muka miila lamaan muka qorti makluuqa keessaa jennaan, gaafa isii lafa dhaabbattee akkana afaan bambattu Rabbiin arkeeti.